Ashama harka fuune hordoftoonni YouTube channel Risaa Laga Mogor kun gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii jiddu galeessaa kaaba lixa Shaggarii. Lafti isinitti amma agarsiisaa jirru kun asiin viidiyoo kanaan laalaa jirtan mishigii yookaan lafa diinni keessa quphatee keessa bulu mishigiidha jechuudha. Qorqoorroo mana barnootaa diiguudhaan boolla lolaa tolfatee waraanni mootummaa keessa jiraatu. Irree fi gaachanni uummata Oromoo WBOn rukutee keessaa baasee isin garsiisaa. Hanga dhuma qophii keenyaatti nu faana turtanii mishigii isaa daawwattu. Mishigii diinaa. Mulu mulu muluti halkan annani muluti halkan annani osoo wal beeknu wal nu wallaachisanii goda keenya seenan jarri. Mulu mulu muluti halkan annani muluti halkan annani osoo wal beeknu wal nu wallaalchisanii goda keenya seenan jarri. Mulu mulu ufaa bombii jirtamoo kottu tiirigaa naa murii. Mulu mulu situ oole keessa bulee natta saasi seenaa durii. Mulu mulu haadha fafaan kee dhoksanii atis taate haadha ormaa. Mulu mulu dukkanni durii sun darbee lamuun taatu haadha ormaa. Mulu mulu booda jaamurraan as bahii wajjin deemna caffeetumaa. Mulu mulu ka'een abbumaan bareeddii jarri maaliif ciisa dhabdii. Yaa Bakka kamitti finfinnee baaftuu seeraaf yeroo seenanis ciistee? teenyumaa masagaatti Namni as yaamti taa'ee jarri. loltuun kana Aannu jala lamaa ciisee dhugaaf caafituu waraana. lamaa koo warri angodaansa nufnee barii. Aannu lamaa caafituu lamaa koo warri angodaansa nufnee barii. Kun kan isin argitan kuni mishigii waraana mootummaati. Mishigii waraana mootummaa mana barnootaa isin argitan kana diigee qorqoorroo isaa boolla mishigii qotate irra dhaabee kitaaba mana barnootaa akkuma amma isin mul'isaa jiru kana gabbaasee akka itillee isaatti qabate. Kun waraana mootummaa faashisti Abiy Ahmed. Kun boolla waraanni isaa qopheeffatee jechuudha. Ka keessaa isin mul'atu kuni kitaaba. Kana keessaa gootichi waraana bilisummaa Oromoo rukutee baase. Ilaalee faa ilaalee faa mishigii guutuu. Kana. Anu gadi ciisu marsee seega alaagaa duraanuu dorsiisa beeka. Anu gadi ciisu marsee seega alaagaa duraanuu dorsiisa beeka. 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 Hayyee kaa gammaatti nu faana daawwachaa turtan. Mishigii loltoonni mootummaa yookaan ergamtuun mootummaa PP faashist Abiy Ahmad boolla qotattee keessa jiraattu jechuudha. Boolla qotatteefis duuti isaaniin ooltu waan ajaa'ibaa laalaa qabeenya mana barnootaa diiganii mana barnootaa diiguudha. Boolla lolaa irratti qorqoorroo mana barnootaa diiga. Ol qabmee jaala kee ol qabi ol qabi. Laali kuni waraana mootummaatu tolfate jechaa mana barnootaa isin argitan kana irraa diigee loltummaadhaaf asitti tolfataa jechuudha. Laala. Laal. Manni barnootaa ilmaan Oromootti barattu kabaja dhabee lafti diinaa kabaja argate lafti lolaa kabaja argate Oromiyaa keessa mana barnootaa banuu irraa kanarraa kan hubattan Oromiyaa keessa mana barnootaa banuu irra lafa lolaa banuu wayya jedhee mootummaan faashistii Abiy Ahmed karoorfatee deemu jechuudha. Ol qabne ol qabne mishigii kana abbee. Ol qab sirriitti ol qabaa yoo tiriidha. Mee kana jala ciisee eessatti kaasa? Mulu mulu muluti halkan annani muluti halkan annani osoo wal beeknu wal nu wallaalchisanii goda keenya seenan jarri. Ol qabaa mee kana Mulu diida diida. mulu muluti halkan annani Ol muluti qab. halkan annani Ol qab sirrii waa ol qab. osoo wal beeknu wal nu wallaalchisanii Isin goda keessa keenya gartuu seenan jarri. kitaaba kitaaba mana Mulu barnootaa mulu keessa ufaa qabattee bobbii fi jirtamoo kottu qorqoorroo mana tiirigaa barnootaa naa irraa murii. Diinagdee keessa bultii Muluu jechuudha. muluu Kan si isin tuute keessa daawwachiisaa jirru bulee istuudiyoo natti Dargaggeessaati. saasi seenaa durii. Muluu muluu haadha fafaan kee dhoksanii atis taate haadha ormaa. Muluu muluu dukkanni durii sun darbee lamuun taatu haadha ormaa. Muluu muluu booda jaamurraan as bahii wajjin deemna cabseetumaa. Muluu muluu ka'een abbumaan bareedii jarri maalichiisa dhabbii. Yaa finfinnee seeraaf seenanis teenyumaa Kitaaba masagaatti yaamti barattoonni jarri. ilmaan Oromoo irra baratan Aannuura akka maachaa wayaatti fituu amattee lamaakoo warri rakkiisuudhaan aangoo mana daansan dhufnee barnootaa barii. diinagdee erga diigee Aannuura booda maachaa boolla fituu isaaniitti lamaakoo irratti warri tolfatan. aangoo daansan dhufnee barii. Urufa bombiti amuleeto ka'een qajeela dhaamuleeto Yaadadha. qajeela dooyyoodha. Siamuleto warra gallee jirra. Caaffee tuulamaa dhiyaamuleto ka'een tufaamu naamuleto.